Siapa aramu akan tifata jadi cerci dah kurangkan. Kami baledu. Nagasi fatau mali esa daku dafkate esa dia mufi. Waldan di majalitanan. Walda yujetu waldan isakami baka ittisamni walitti qabame arsa waqayyo nitti yesudamo innati walda jettukuni. Eyeni walda idduti waqayyo waqeffatan inde majalitanan. Mana kurkulumma idduti arsa waqayyo dabbobe sanin nakananjette. Esare chafani kurkulla fi yadannon siarka ato nama waqayyuf arsa yesudaf adema tinjirtu infakkatu nama iddu bashannana wayi daqudaf demtu tokko fakkata malifi nigaru kuni mewanun duma fiyo ofirra gaditaiti gorsa dikota na chakasime gorsa dikota na furaddo. Malo ya Kristano ta Isa. Ish mala disni. Ya dan Novi, cava ta kulkulla disani, walda demu. Ish nisna. Ya Kristano ta Malo Isa. Ish mala disni. Walda ke satani, media wasafa yedamu. Ish nisna. Malo ya Kristano ta Isa. Ish mala disni. Walda ke satani mastika alam fachu. Malo ya Kristano ta Isa. Ish mala disni. Walda ke satani oso wangeli lallabamati injiru asasu. Ish nisna. Malo ya Kristano ta Isa. Ish mala disni. Walda ke satani kolfu. Ish nisna. Ya Kristano ta Malo Isa. Ish mala disni. Walda ke satani rafu yoki mugu. Ish nisna. Ya Kristano ta Malo Isa. Ish mala disni. Irra deddebi'ani walda ke sabau yokin immo sambata sambata waldaafu. Ish nisna. Ya Kristano ta Malo Isa. Ish mala disni. Walda ke satani bilbila sa'u. Ish nisna. Ya Kristano ta Malo Isa. Ish mala disni. Barfatani walda daku. Ish nisna. Ya Kristano ta Malo Isa. Ish mala disni. Sagantan oso hintumuramin walda dabani galu. Ish nisna. Gocha kana hundumayyu hirrawatina ijolle waqayyo irra hin eeggamuuti. Kayyasi maalo maalo jetta iddoo kana hin ka'u. Maalo kayi iddoo kana hinkau. Malo mali fi hinkani. Hinkau baka abdi hinkau. Laki ati mucha Kristos da abdi hinka munjerin abdi hinkabda. Hinkau munjerin kau. Laki ati abdi nikabda. Hinkau munjerin kau abdi hinkau.
Lakki yaa mucaa Kiristoos an abdii hin qabu hin jedhiin Kiristoos abdii keeti. Hin qabu. Lakki ati abdii ni qabda baqa. Eenyu jedhe? Waaqayyotu hin jedhe. Waaqayyo atammayyuu gana abdii qabda siin jechaatiin jira. Situun ofii keeti abdii hin qabu ofiin jedhe malee Kiristoosi abdii keeti. Waaqayyo ganaasiif abdiin jira siin jechaatiin jira. Waaqayyo warra abdii fixatanii akka abdii ta'u hin beektuure. Isa nan beeka garuu. Mee waan hundumaafiyyuu faarfannaa kana dhaggeeffadhuuti ittiin jajjabaadhume. Lakki hin ta'u osoo Kiristoos hin qabdu ani abdii hin qabu hin jedhiin. Osoo Kiristoositti koluu galteet hin jirtu ani abdii hin qabu hin jedhiin. Lakki ati abdii qabda. Abdiin kee Kiristoosidha. Madanat fayyistel godani santamu.